Ani haa dhufuu baga dhuftanii warri waamsa gosaa jala awwaattanii ol seenaa qubadhaa galmi keessanii firatuu wal argee walitti boohee warri diinni duraan malkaan addaan foohee kanaaf kottaa jennaa walirraa dhalanne dhugaaf wal barbaannaa bu'aa cihii baanee indheessin walirraa nu waliin uffataa kan naman geenyetu bor nama tuffataa nu kanaaf lallabnaa iyyinee maanguddoon akka hin dhokanneef maqaan sikkoo mandoo odaa muudaan jennee galma kennaa malee arsooma cimsitee maanguddoonni kalee kanaaf wal barbaannaa ilmaan jaraa nulleen waan na dinqisiisu kan na kolfisiisu kan arsooma dhoysee seenaa ormaa faarsu kayyoo gorsitillee uleef sitti cehu inniin bakka oole qa'ee ufii sehu dammaqan seenaa fira ofiirraa boonu wal tuffachuu tanaan gad hafne duraanu ifa manaaf godhaa dhiiraa fi dubartii jiraachaa bishaan jalaa wal agarre jedhiin kan arsooma jibbu bofa afaa jalaa buutii fi qaan jibbu keessaa fi duuballee rabbi irratti irkoon qopheessee dhiheessan kaboo waaqoo sirkoo haga feetes turtu ima kufti rakkoon inshaallah. Osoo namni biraan waamee lallabee namni hawwaataa utaalee caccabee arsoomni nu waamee maaliif nu dadhabee yoo keenan waamu maatiin na awwaachuu yoon baafaarsaa maal keenya tuffachuu galma keenya cufnee kan biriin dhaadachuu dhaaftee jabaattullee abbaan koomee ofii sanirra dhaabbachuu bara dheeraa dura kan barnoonni hin jirre arsii sikkoof mandoo galmi keenya dirree mee haxaahii jedhan tuqaalaaf hin jire kan dhiiga nu xuuxee nurratti wal horee jedhee murtiin galaa diina isaa abaaree arsiin bifa kanaan cimsee uf ijaaree yeroo lama deeman muda fakkeessanii waliin tuffanne wal jajjabeessanii baatiin takka zaaraa tan lammataa hajjii dirretti wal gahan baddaa fi gammoojjii achii baatu walirraa dhagahee akka kanaan maqaan arsii dhagahee gariin arsoomumaa himachuu sodaataa moggaa lallaalee hasaasaa dubbataa miidheen nurraa ragaa hayyamaa gaafataa soo lubbuun jiru maaliif tuffataa oromoon dhalootaa namni namaan kennu ilmaan arsee tahuu keenyarraan baqannu wal tuffachuu dhiifnee wal haa jabeessinu tuqaa namaatiif walirraan dhiyeessinu hambaafuun ergamnaa mukaa dhakaa furree maan jabeeffannee seenaa keenya barree gariin si dhamaasaa si wallaalchisee humbaa fi dibbee isaa si baachisee umar kuttaa bitaaf mirga ceetee soo seenaa qabduu waan hin qabne seekee ilmaan arsee hin dheessin walirraa wal jala awwaadhu dhaabbadhu wal biraa akka hin dhokanneef seenaan dhiira duraa haroo qeerroo sirkaa harkaaf harka muraa akka hin daganneef dhaloonni fuulduraa taaba walaloo hambaa dhoombirirraa ijaan arguuf teettan qopheessaa jira yoom dhageette seenaa arsiin qopheessite yoom dhageette seenaa arsiin galmeessite gaddutti tagoggoo nama fakkeessite waraanni nafxanyaa sodaattee dheessite hinaaftuun sin sobin warri arsii jibbuu ofni afaa jalaa kan akka qaan jibbu arsii odaa roobaa tan madda walaabuu warra makmaaksinuu seenaa addaa qabu ganda sikkoo mandoo warra utaa waayyuu baan iyyuu malee ollaan namaan iyyuu seenaa kee tuffattee hin tahin dhamaayyuu dhaamsa hedduu qabnaa galmeedhaan uf biraa dhaamsa waaqoo guutuu kan haju seensuraa kan nadhii gammadaa kan jamaal roobalee waabeen nun daangessuu yoo guutee yaa'illee ilmaan sikkoo mandoo gugurraa gandaalee kan xayyaara roolaa dhombiriin haleelee hawajjabeessinu maal qabna wal malee baasaa jirtu wannee waan diinni awwaalee beessaa walaloo dhaloonni koo baalee deeban arsii lixaa ganda seenan faarsuu kophee oomishee hunda daara baasu anis himuu qabaa qooda na laalchisu sikkoof mandoo awwaalee hin dhoksu kaboo waaqoo bakkuma jirurraa yoo jiruun jiraattee gaaf tokko wal garraa hin dheessin walirraa. Hey,
hidhaa